fudhadhuu jetta takka jedhe. Durbummaa ayyaa jedhishi amma ka shan ta'ee boo afaan kiyyatti haafu jedhishi. Okay. Adabbii lammaffaa. Eh? Adabbii lammaffaa shaaworii seenta. Adabbii sadaffaa mataan dhaabatta. Yalla. Okay. Shaaworii dhageeffadhu. Shaan tokkoffaa adabbii wannoo na him adabbii shaaworii keessaa baasi qixaatii kana keessaa. Kuma Maaliif? 10 adda si haa kennu siin jedheera. 10,000 si haa kennu adabbii shaaworii keessaa baasi. Wanni barbaachisu 10,000 mi argadhe 10,000. Wannan beeku. Habiibi bar speed challenge irra siif kenname bar motorri sunuu speed challenge irra siif kenname fayyaa qabaa inni. Bite haadha faatee mormii badaa dhiisi. Challenge irratti kanaa kennan 2,000 bicha. 2,000 bicha. Wallaahi billaahi motora wallaahi 3,000 isii wannoo san 3,000 sun nan beekan. Speed challenge irra sii kennee 6,000 dhufte. Amma adabbii fudhadhu haya. Walitti dhufaa jirra. Haya. Eedaan meheenoo farasin meheenoo kan namichi jedhe jedhan san kunoo. Jarana sheerii fi taaptaabii maa godhuu garaa isin nyaata qoy nama 800 hin jala kana teettanii mee kanuma qofa na hima. Nama 800 Anama namni baruu barbaada mee. kaayatee kaayachiisee ulachiisaa jira yalla dhiirti lama quba keettee ulachiisaa jira. Deema achi maal keettee ulachiistiin. Yalla ka ishii adabbii fudhadhu kasitti kenna. Na himi kaata adabbii seeraa na himi. Adabbii Ani tokko shaaworii ani tiyyata waggaa 35 baadhee an deeme feesaal ati fudhadhu jedhe takka gizee 10 lammata mataan dhaabatta sadaffaa shaaworii seenta kanaa ol maal akka sii godhu barbaadda. Astagfirullah shaaworii keessaa baasii hin jedhe baraan shaaworii keessaa dileet godhi dagadhu abjuu shaaworii shaaworii jettu san. Maaliif dagadha mirga qabu wan. Ishee Shaaworii adabbii fudhadhu. aya lamaan san keessaa fudhadhu filannoo keete sadi sii kaa'ee bar filannoo sadi. Yalla. Taadaa adabbii shaaworii narraa jijjiiri kaa. Jedhii siin jedhee bar ila adabbii sadi sii kenneemi sadiin keessaa fudhadhu siin jedhe. Yalla. Na dhageeffadhu. Adabbii shaaworii 10,000 sii haa kennu. Qixaatii kana keessa adabbii shaaworii baasi. Inni dhageeffadhu adabbii shaaworii 10,000 sii haa kennu. Taap taap godhaa isin. Okay, giiftaroonni naa barreessa. Giiftaroonni kiyya naa barreessa. Naa barreessa waan an godhuu qabu. Natti hima. Wallaa dhugamaa bar. Ilalaa. Feesuu kiyya. Tokkoffa ila shaaworii sii jijjiira. Tokko mataan dhaabatta. Tokko feesaaliin jechaan jedhi siin jedhen beektan jetta. Okay? Sadaffaa. Ayya sadaffaa. Okay, shaaworii keessaa sii baasa. Ol kaatee odoo an argu zayitii fuutee bakka sani qicca. Sii ta'a. Okay, qucci bidiggii. Wallaahi jeneraal hadha Achi tu garagaltee rabbiin harka kiyya si haa buusu. Wallaahi harka kiyya rabbi si haa buusu. Rabbi nu harka Wallaahi keenya harka kiyya rabbi si haa buusu. buusu. Naa jijjiiri. Okay, ol ka'i, Hin ol jijjiiru ka'i. ani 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 akkas hin godhu inshallah osoo miliyoona inni sii kenne never ever. Wallaahi Garagaltee qucci bidiggii 20. As garagaltee qucci bidiggii 10. Yalla, sii ta'a 30. Sii ta'a. Maal achi garagaltee as garagaltee 10. Achi garagaltee akka fedhe si adaba kaa. Akka feete na adabdaami ati bar kookaan mataa nama na dhiqachiisee hin dagatte. Rifeensi kiyyaa achi as hin haphate. Na Yalla. dhageeffadhu. Waan isii achirra obaaru sun anaa tiif ummala okay. Nageessaan. Tiifee dhiisee Waan nan galchuu ka'ii sin jedhe. Ee jaran. Please Rabbi. dhuma narraa eegaa namicha tokkotu achi jira rabbi jedha. Yaa Rabbi na tiiski. Yaa Rabbi na tiiski dhuma tana. Dhuma tana. Dhuma tana. Dhuma tana. Dhuma tana jaran. Nyaatam. Na nyaatte. Amma na dhageeffadhu. Mar maal dhageeffadha? Dhiirri sii dhufee jira beektaa? Dhiirri dhiirri sii Abbaan dhufee fedhe jira kan abbaan fedhe kan ishaa kee ammoo miliqee jira dhiirri sii dhufee jira. Qixaatii Maaliif qixaatiin gubda moo na qaxxaata? San bichaa filadhu. si qixxaa? Maaliif adabbii adabbiin wanna godha? Hin gubu. Lakki wallahi dhiirri sii dhufee jira bar dhiirallee dhiiratu jira. Kana bira jiru maal siin jedhan maa? Sodaattuudha moo kadhattuudha siin jedhan kana bira jiru? Ee dhiirallee dhiiratu jira dhageetta dhiirallee dhiira giiftaroota kiyya argitee Dhufanii push godhan taanaan mataarra si deeman. Kanaafuyyuu qixaatii qixaatiin gubdamoo naqatta. Abbaan fedhe haa dhufu. Abbaan dhufu fedhe. Mee jara naa barreessa hin gubamoo hin adabamoo hin adabamamoo dafa naa barreessa. Giftaroonni naa barreessa. Baallaa gurmee foona naa godhaani. Jara namna Gurmee foona naa godhaa. Nama 900 na bira jira. Sida tap tap gochuu yoo tap tap hin godhini yoo giiftara fooloon godhini mee ba'allaa mee maali na himaa mee faayidaan maan keessan maali na himaa. Okay, mee qofa jira. I'm sorry wallahi. Okay, hin gashaa amma tapha kana. Okay, kai adabbii fudhadhu. Adabbii fudhadhu ani na ajjeeftu na ajjeefta. Namoota himi na ajjeeftu na ajjeefta kai. Yalla kai. Kai. Adabbiin kan kee maal inni ana zayitiin naqadhu anini. Zayitii dhiise. Wallaahi barnaa jaabaara jira gurmi. Zayitii dhiise tokkoffaa adabbii Feeyisaal durbummaa tiyyata waggaa meeqaan qabadhee deemu fudhadhu tokko san lammata mataan dhaabatta sadaffaa achi garagaltee quccibidiggii 10 garagaltee achi garagaltee 20 as garagaltee 10 30 yalla itfaddali hin gubu adabbii adabbiin hin gubu hin jedhan hin gubu kalaas. Abaayib abaaboo ma afur gaafatan qannasu kun gizee matakkallee. Hin gubin siin jedhanii okay. Lama ila inshallah. Hin dagatin yalla kai. Yalla. Abaaboo afur guys abaayib abaaboo afur. Abaaboo afur. Callifnaa dhima calliftani billaa aleekum namni 200. Ni abaaboo afur naa guuta. Wallaahi rabbiin kadhatee hadha jeneraal akka ati lamuu naa waliin taphachuu jibboo siin jedhin namaa miti. Abaaboo afur naa guuta. Yalla waan feete fidda malee na ajjeefta malee maan na goota jedhe abbaan lataa. Yalla guys. Diidama kana kan bishaan lagaa fakkaatu laal dhadhaa. Abaayib guys dabili guys dabili guys dabili Allahu akbar dabili. Abduu kiyya welcome. Wayne dabili dabili jarana dabili. Lamaan baay'ata amma. Dabili lamaan baay'isa. Dabili deemtee lixxee bara. Gurmee koo maal abbaa kiyyaa si haa ta'u. Maal abbaa kiyyaa si ta'u wallaahi na boonsa. Dabilii kana deemnu. Dabilii irratti haa deemnu waan qabdan darba. Wallaahi naa jiraadha. Rabbiin naa jiraadha. Wallaahi na boonsitan mataa onna qabdan. Wayne galatooma. Dabilii kana irratti jiran. Dabiliin dhume yaraan harka. Wallaahi mataa onna qabdan naa jiraadha. Dhumate dabilii. Ba'alla Abdul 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 maal maal dubbadhu wallaahi waan dubbadhu na hir'ataa jira. Sirriitti akka daabbaan kee mul'atutti egaa si adabuun kiyya noollee akka daabbaan kee mul'atutti. Jarana. Hin mul'attu! Telefoona lafa kaa'i hin mul'attu. Telefoona xarapheezaa irraa lafa kaa'i. Namichi fayyaa qabaa sira eegeera dhayaa. Jaartii biraa qabdaa si lallaaltuu dhabbaa isii saree. Saree ani uummanni haa laaluu fi ani maal adda kiyya laalee maal godha? Achi siiqi garas achi siiqi mul'a. Bismillah jarana baaburri akkamii oolu taalalaa. Taa'i gadam. Arabillah aleekum arabillah aleekum. Haadha faatee seeraan hojjedhu wallaahi akkan siin adabamne akkas hin beeku. Akkan siin adabamne akkas hin beeku. Akkan siin adabamne akkas hin beeku. Uummata miira keessa galtanii. 10 argitee 10 10. Taap taap godhaa namichi tokkotu jala san jira wallaahi namichi sun akka aarii maal akka narraa qabu hin beeku. 10 hojjedhee jira. Us jedhi deemi. Ani gurmeessaan aarii narraa qaba jedhee margite laayixee jedhan afaan dubartii takka takka bara. 11. Takka jedhi. Nyaatame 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 akkasi beeka gurmeessaan na nyaate. Gurmeessaan na adabsiise. Du'aa itti godhaa dafa. Miira keessa galtanii jiran taap taap godhaa. 10tu si'a. 20 xumuradheera 10 si bu'am. Jara ragaa isa akira kana billaa aleekum akira kana. Akira kana. Akira kana jiran. Wayne Feeyisaaliin deeme moo? Wayne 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 wayne. Yes, yes, yes. Ayyesh. Anqaraa beekee jira wallaahi. Beekee jira akka nyaatamu. Amma argitee dhiira. Dhiira amma argitee meeti gurmeessaan. Meeti Taa'i. jedhee bakka garmaamu tola foon haadha Taa'i. koo. Garmaamu tola. Taa'ii taa'i. Garmaamu tola. Wallaahi wabillaahi leencaayyoo dhufe leencaayyoo dhufe isa harkaa hin bahu. Taa'i ati taa'i dhugaa ati taa'i dhugaa. Feesuu jaran namni 300 na bira jirtan kun. Feesaalin billaa alee. Miskiina margaraa na nyaata. Gurmee walala fooloo naa godhaani inshaallah. Feesaalin namni fooloo naan goone. Jarana 2500 651 irra jira. Amma arguu qaba jijjiirama isaa. Amma arguu qaba billaa aleekum habaayib. Toppii waan irra namicha jiru. Fixadhee qixaatii kan keessaa. Amma arguu qaba. Hin dhumanne ganaa 10tu si hafa 10. 10tu si hafa as garagaltee. As garagaltee 10tu si hafa haadha faaxee 10. Haadha faaxee 10tu si hafa. Nan gubin ibidda natti narin 10tu si hafa hushittii 10. 10. Beektaa? 10tu si hafa. Harka kiyya duuta aslii faa share godhadhu laal sanyii gadaa faatti share godhadhu sabboona share godhadhu na harka duuta si ajjeesa haadha faaxee. Tokko tokko si ajjeesa. Wallaahi naa jiraadha. Rabbi wallaahi naa jiraadha. Bar dhageeffadhu. Namni 300 kun yoo feesaalitti naan dabalamin nama 333 hin dabalamin rabbi isinitti haa laalu. Hundi keessan Laa fuula adabbii hundi keessan jaran namicha haadha faaxee adabbii daabbaa adabbiidha. Oy. namicha haadha faaxee daabbaa nutti mul'ise. 10tu si hafa naate 10 achi siiqi sirritti. Simmeeti ee akkasi bargaafataa gattaa isa nula ee gah odoo akkasi narra teette jedha bar tokko tokko yoona. Rabbii kiyyaa. Garmaamu tola. Garmaamu tola jedhe. Foon haadha ko lakkaayaa afur Laa wallaa saddeeti. Samii Shan. seenta afur jedhaa galgala lafaa ka'ee wallaa saddeet. Yalla Saddeet dakkamu. Daffaar anchiinesh. Yalla Oromo feesuu mee lakkoofsa tokko barreessi. Feesaaloo lakkoofsa tokko barreessi. Garmaamu tola jedhe. Lakkoofsa tokko barreessi follow haa godhamu. Inshaallah hin miliqxa jedhii wallaa. Warabbal kaaba laal teettu miliqa. Sabiyyoota teettu miliqa malee abadal aabidiin inni hin miliqu. Abadal aabidiin. Wallaahi hin miliqxu. Inshaallah. Yoo feesaal miliqe Share godhaa tap tap godhaa. Asirra namni 10,000 kun tap tapii 200 qofa godhaa jira bara. Ammaan gaafii wanti natti aaru. Namni tokkichi namni 600tu yoo akkana godhu 1000 fidama. Namni 600 hoo maal godhaa nama gaafiidha natti. Kalaas. Haa maal damma adabbii tokkoffaa. Namni 500tu iyyuu 1000 fida. Namni tokkichi poointii saditu qagatii ta'e. Okay, Namni adabbii 1000 kun hoo jedhaa bara nama bara. Adabbii tokkoffaa. Adabbiin tokkoffaan kan maaliiti? Ammallee kan mo'atamte hoo? 12,000. Wallaahi kaasi mooye hoo. Kan namoota na adabadhu yoo barbaadde yoo barbaadde sodaattuun dhiifta. Na ajjeesaa yoo sodaatte. Akkasii dhageeffadhu. Qixaatii tokkoffaa. Habaayib guys push godhaa kaa push godhaa kaa. Dhageeffadhu. Qixaatii tokkoffaa maal goote sitti fakkaate? Koolgeetii afoo kiyyatti harkaan naqattee fiddee fuula kan kee hunda akkana godhattee teetta. Koolgeetii afoo kiyyatti. Lammaffaa. Ijuma kan kee akka ati ija kan keetiin na laaltu hin barbaadu. Qixaata lammataa ammoo jechuudha. Qixaata lammataa. Yalla dafi. Himadhutti yaadaan ooliini. Mataan lafa dhaabattee ani zarii hin qabu. Wallaahi wabillaahi zarii argaa jirtaati. Jedhe. Ani zarii hin qabu jettan mataan lafa dhaabattee. Mataan lafa dhaabachuu hin dhaabadha garuu jala jala adabbii birii jala hin fidin. Yoo akkas ta'e adabbii shan jaha bakka takka walitti si kenna. Kafeete fidi kafeete fidi deem. Ilala mataan dhaabachuu waan tokko haadha faatee an zarii hin qabuun ammoo adabbii birooti. Isa kana Nan walitti galchu deem nan galchu nan galchu deem. walitti hin dhayin. Deem. Push Deem godhaa nan galchu. copy link. Eeshi adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa takka lama sadi jettee achi garagaltee qucci 40 as garagaltee qucci 30 hojjette. 70 hin dagatin. Hin dagatin. Hin dagatin. Ila akka afur hojjetu jirutti. Push godhaa. Darbee qoye gormee qaba. Na ajjeese bar namichuma tokkichatu urga inshaallah isaa waliin gargara jalqabne makiinaadhaan motoraan maaliidhaan qushina godhaa bar. Dhugaa rabbi. Achi taa'ee motoraan makiinaadhaan kaaniin kaaniin. Push naa godha namichuma tokkicha jala jira malee nama biraan qabu inni. Gurmee follow naa godhaan. Ka achirraa hafe haadha galataati. Gisee lafarra na gangalchuun ni dhuftee lafaa ol na qabde jechuudha. Waay push naa godha. Mataan sii dhaabadha. Daqiiqaa meeqa dhaabadha? Oromticha mee waan taate walla. Daqiiqaa meeqa Daqiiqaan dhaabadha? taphaa dhumate daqiiqaan taphaa dhumatte kunaa dhumatu qoy. Daqiiqaan dhumate daqiiqaa meeqaaf dhaabatta sila akkami beekee si hima dhumate. Akira kana tolcha akira kana achii waa darban achii waa darban narraa eegaa laala achii waa darbanii nu nyaachisan nu nyaatan laal shaayizee wayne feesaal koo wayne wayne nama hin qabdu kaa nama waa hilan qabdu wayne waa hilan qabdu yalla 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 I don't know wallah maal akka isiniin jedhu hin beeku wallah walalaa tiyyaa gurmee ko. Maal akka Daqiiqaa meeqa isiniin mataan jedhu hin dhaabadha? beeku wallahi billahi natti hir'ata. Natti hir'ata. Daqiiqaa meeqa mataan Hanga dhaabadha? taphni kun dhumutti hanga taphni kun gadhumatu dhaabatta. Achi yoo kaate waan na gootu waan beekuuf hanga taphni kun dhumatu dhaabatta. Ekkoo Yoo achi adabbii sirraa kaate qabaan dagatiin adabbii tokko sirraa qabaan dagatiin deemi kana deemi lamaan deemi adabbii keessa qabaadhu deemu deemi abbaa ta'e ka'iiti ayi amnootti sodaachuu deemi deemi. laal yoo lamaan walirra na adabuu taate weel haga taphni dhumatu Laa daqiiqaa laa laa lama walirratti isin adabu inshaallah adabbii fete qabaadhu narraa hanga taphni kun dhumatu mataan lafa dhaabatta deemi. Daqiiqaa afurii mataan dhaabachuu maa diina keetiyan Diina kiyya diina kiyya diina kiyya deemi deemi ka'i deemi waan ta dhuftu tana waan na gootu waan beekuuf deemi Wanni abbaa ati ta'e deemi ka'i deemi. Laal adabbii an si adabu wanni mormitu hin jiru akkasi beeki 12,000 Hin sirraa mormu qabaa deemi ka'i deemi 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 ingilee ingilee. Ragaa ta'a si warra achi jirtaniif as jirtan. Akkasitti wasi wattafasee haa wattafu ayyaanni abbaa kiyya. Taaf godhaa isin. Ummata koo ummata koo Walala ummata baay'isaan naa geettu. taap godhaa. Walala baallaa walalaa follow naa godha. Nama 1000 jirtaniimi bakka nama 1000 san gadi tuqaati walalaan Toophiyootu irra jirti. Gurmetti aantee jechuudha. Jaaladhe ishi. Haa dhaabatu akkasi fannifame a'uuzu billaahi rabbi yaa rabbii kanarraa fannitti ati galatu. Push godha jabaadha. Haara sila barri nan deefee saleessun nama akkamii ta'a idoonnoo gaafii natti aara. Tap tap godhaa isin. Ee miskiina wallaa an du'e dhugaa rabbi. Push narraa godha. Push narraa godha. Walalaa dhargeetanii wallaahi dhugaa rabbi walalaan kophaa kophaa ofiititti mataa isaa narraa gadi qabdi. Tap tap godha. Itti deebi itti deebi itti deebi. Itti deemi maaf gad deebite deemi itti deebi fannifame fannifame ayyaanni abbaa kiyyaa ta'e fannisu deemi fannifame. Oi qabattoon na qabee. Chaalenjii Haa si guchisiifadha. qabdu deemu qabattoo qabattoo maal ka qabdu si qabdiimi qabattoon. Habaayib naa guutaa. Chaalenjii kana hoo isin naa guuttan gootichi hin dhaha. Rasaasa rabbiin itti kenne saniin dhukkee irraa kaasa. Afurii abaaboo afurii. Billaa aleekum abaaboo afur. Abaaboo afurii naa kennaa baallaa. Ganaa mataan itti deebi'a. Abaaboo afur habaayib guys billaa aleekum abaaboo afur. Abaaboo afur. Riyaan galatoo. Abaaboo afur namni biroo. Namni biroo. Nama Seenaa. taatu wallaahi gurme. Galatooma. Abaaboo takka. Heenoo. Garmaamu telefoona haadha koo. Mataan dhaabadha. Mataan Deemi itti dhaabadha. deebi itti deebi deemiti. Itti deebi'a. Itti deebi'a. Na dhaqqabaa. Dabilii kanarra na dhaqqabaa. Asirra Na push dhaqqaba. narraa godha. Itti deebi itti deebi. Ah, na dhaqqaba. Dabilii kanarra na dhaqqaba. Billaa aleekum dabilii kana. Dabilii nan dabarsi. Eeggadhaa dhuma eegaa jira dhuma eega hin beektani duratti akkasitti xiyyaara gannu dhiise duratti jechuudha. Dhuma eeggataa jira dhuma eegaara daqiiqaan gadaasittuu eegaa jira. Jiran isuma bichaan eegina dabilii kana namoonni bira. Daqiiqaan gadaasittuu eegaa jira. Hin beektan isin daqiiqaan gadaa dhuftuu eegaa jira. Walalaa xiyya bar oolmaan kennatti ulfaataadha dhugaa rabbi wallaahi maal sin jedhu. Isiniin jedhe argitanii dhuma eegaa jira daqiiqaan gadaasittuu eega isiniin jedhe bar argaa hin beekaa bar. Ani salphii waliin beekanne wallaahi. Deemi dhaabadhu deemi deemi dhaabadhu dhaabadhu deemi. Dhiiraa bar. Ispeechaaleen jira dhumarra eegataara. Dhiiraa bar. Itti deebi dhaabadhu itti deebi dhaabadhu. Gargaara. Gargaara. Rabbii kiyya. Gargaara argaa hin jiru ani. Argaa hin jiru. Haadha faaxee miliq. Miliq hin duuta.